Maal hojjechuu dhufte? Si barbaachan dhufe kam? Akkam? Akkas. Firaa'olii bilisee nuti asitti si argani maal ta'u? Naan rakkina gabare. Amma naa ba'i qoosaa dhaabi. Irraanfadhusa. Isaaniin dhufanii amma. Naa ba'i siin jechaa jira mana kanaa. Hin ba'u. Namni waan tokko saalfanne akkasii. Dhageessaa seenaa. Waan asii dhaga'uun qabu. Dhageessaa. Walitti dhufeenya bilisee faana jalqabde atattamaan dhaabda. Maalidhaan? Siinan. Ati kan koo malee kan eenyuyyuu ta'uu dandeessu. Akka gootuusa deemi Firaa'oliin taasise. Siinan. Lammaffaa immoo ati ijatti daldura dhaabatte haasaa akkasii haasoftu hin qabu. Gantuudha. Gantuu miti aan. Siinsi ganee hin beekoon. Dhageessaa Siinan. Gaa'elli koof gaa'elli Firaa'ol gaa'ela sobaati. Wanti hundumtuu sobadha. Kun immoo taphaadha. Tapha miti Siinan. Yaadatta? Yeroo abbaan koo ajjeefame namichi abbaa koo ajjeese mucaa dhiiraa xiqqoo harkatti qabatee dhufee ture jedhee sitti himeen ture. Irra deddeebiin sitti himeera kana. Mucaan sun immoo Firaa'ol. Firaa'ol amma ani haadha manaasaa ta'ee jechuudha. Maaliif natti hin himne? Nu battu qaba. Silaan haadhi manaa koo akka isheen nama biraa wajjin taatu hin barbaadamu? Siinan. Maal taa'ee nu hubatteeti? An Firaa'ol faana kanan jiraadhu gadoo abbaa kootii ba'achuu fi dhiiga abbaa kootii ba'achuu fi waadaan abbaa koof gale eeggachuuf hin siin jechaa jira miti? Maal siin galu siif? An akkamittiin kana si amanuu danda'a? Anaan nan amantu taanaan Adaadoo bilbilii gaafadhu. Adaadoo? Adaadoonis beekti? Siifanoo? Siifanoo waan beektu. Tapha kana immoo miti kan taphachuu barbaadu miila. Amma gaa'elli keenya ji'a ja'a guututti qofa. Gaa'elli koo ji'a ja'a guunnaan seera qabeessa ta'a. Mana murtiitti deemeen hiikuudhaa gaafadhaa jechuudha. Achi booddee anaafati immoo jireenya mataa keenyaa eegallaa jechuudha. Meenuu! Anaan qodaadha gochaa jirta moo? Amma sana akka qodaata kan ta'e seequu barbaada. Maaloo Siinan. Maaloo Siinan. Na hubadhu. Siin ala ta'uun na caalaa eenyu nu miidhu. Onneen koo siin ala eenyu nu jaallatee hin beeku. Si qofana kan na keessa jiru. Maaloo Siinan. Gadoo abbaa kootiif qofa kana waan kana keessa jiru.